Geemii tee takkarra Yoo. naan beeku. Takkarratti. Geemii tee takkarratti. Galtii kiyya dhuftee na wajjin dubbanne. Sii galee Nasraa maa irra jirte achi nan gaafadhe. Nama bira achi seentee asii seentee abalu kana godhu deemte akkana jette. Mo'amiimi ani sadaqaan hin jiraadhu. Ani rafee ka'ee geemii taphadhee hiraa talaa kanatti hin bitadhu. Isinii galee ani bakkuma hin jiru laaluudhaaf hin taphadhu Lamaan nyaam hin jira. amma. Takke ani kunoo diyaaspooraadha. Lafa kufee gana saaraa deemuu hin taa'u. Liibiyaa keessa kaleen irraa baasutti hin jiran. Ijipti irraa ka'ee dooniin as dhufuu hin deemu. Isinii sii galee akka eenyu mee inuma laaluuf hin taphan. Isin warri gartee miti namni Jedhi warra biyya maqaa keenya jiru wallahi. biraa talaa kana keessanii. Kana numa jedhe dhugaati diyaaspoora. Sirriidha. Sirriidha kun. Ammas Tana numa jedhe dhugaa rabbi. Amma anfaa ganaa kun asii okee inni irratti badde karaa deebi'aa asitti dhufuuf deema tana numa jedhe tana sirrii jette. poolitikaa Waan tanaa sirrii jette bakka anallee rabbiin asii keessa nu baasa naa baasu. dhiisanii Lamaan nyaam congratulation. Ware, congratulations mataa fudhadhu. Deem irra rafi. Deem, caccaba, gammaddee. Saudii yaadidha. Nasricho, Nasra, naari walla onnee qabda barra korge naari wallahi naari garaa na nyaatan dhugaa rabbi naari ishii Isin ishii saba habibti kun warra adawwii ana miilana yoomti aaru dhaggeeffadhu. Isin warra Nasraa Gursum elsaadhaaf miila sassale seenaa galmeessitanii bar seenaa ajaa'ibaa. Uummata taphaa keessan isin. Uummata taphaa isin uummata jabaa, uummata gaarii sii galee gootota warra Ufii kiyya warra Nasraa Gursum irratti duulaan kufeena jedhu hin dhageenye. Rabbi gurra na qaba qabrii qaba sayyoo warri jedhe jiraate ragaa wajjin nuu fiduu dandeetta. Adii koo baga Sun ancili baga gammaddanii. Ani I don't care. Namni Okay? diina kellee naafxanyaa warra Facebook irratti miidiyaa irratti wal loltaniin kana malee hin argine. No, no, no. Saniifuu Oromoon diinummaa kee qabdullee hin jiru. Isin isin warra social media fayyadamu as dhugaa waliin. Diinni kiyya guddaan isin tokko si afaaniin malee afaaniin hidhii tana guna agarsiisanii jechuun malee adda Maal nama balleessa siraan? If gaafadhu. Ifin dhaadina mana sana jibbite jirra gaa hojiin sitti hima. Maa asli kana na goote kana na goote jedhii himi kaashi. Kana na goote kana na goote jedhii hime. Si himaa asli silkii si bilbilee viidiyoo naa dalagaa isin ijoolleen Kaayiroo hiriyoonni kiyya achi Hin jira. dalaguu. Sii miti. Kafalii siin jedhan ati na dhiisu dinnaan kafalii siin jedhe maa kafaltee dalasiifatirree sun ikkoo chilootaanu inni ikkoo Oromummaa fi miidiyaa qabu bar viidiyoo naa dalagi jennaan isa dhugaa dubbachuu ta'e na dhageessa na dhageessa amma wal dhageenna kan dhageeffadhu wal dhageenna wal dhageenna wal dhageenna wal dhageenna asli viidiyoo naa dalagi naan jette ani viidiyoo namaa dalaguu dhiise eegana dalaydu malee jette kafalii siin jedhe kafaltee dalaga maaliif waan viidiyoo na biraatti dalagu kadhattu naan jedhe akka obboleettii tokko si bira dhaabadhaa dalagii siin jedhe firii kunoo silkii takkitii tana malee hin qabu sorry firii koo walla silkii natti dawwalte sirraa kaasuu dhabu guyya kafalii siin jedhe kafaltee nan dalaysiifanne geemii kee sirraa naafne amma abbaan firee viidiyoo naa dalagi naan jedhe natti an viidiyoo tolan dalagu feejii kiyya ko tolan dalagu kafalii kafaltee osii dalage rakkoo miti ko ee isdiimi bar namarra sitti hime bar galsirra sitti hime keessanatti dawwala sitti hime min shigiraalo. Laga naa ta'e gaafaan si dalagu Oromummaafin si dalage. Oromummaa nama biraa qabda ati eenyu taateetiin nama eenyurra Maa caalteetiin. naa dalagi siin jedhee an naa dalagi siin jedhee naa Wisha. Dalagi siin jedhee naa dalayde. Wisha. Wisha. Naa dalagi siin jedhee naa dalayde. Amma hundaaf ta'ee ajandaa mo'ameetiin jira namoosistanii gammaddanii ani miira keessaa bahe garuu wanti ni live lamata deebi'eef ati bantee ajandaa haareetti ati eegallaaniin live seene sii galee gasti seenee seenee siyaasaa itti Baatee seenteedha. Ee baheetiin Baatee seenee seenteedha. dhaggeeffadheetiin seenee gaa ay Oh, sorry, but dhibbeetu jirta sii galee sii galee. Bakka sorry. Bakka adeem fataa jedhu fataa jedhu ofirra. Nageen Kanaafi biraa kan ogizee biraa hin mootaa. Kaayiroo kootu si heerumsiifna yoo waraqaa argatte. Isin wali shantanii guyyaa hunda waa kadhachaa ooltanii ammas achiin isin wajji waa kadhachaa ooluu dhufaa miti. Deemni magaalaa keenya amma. Yoo jechuun yoo waraqaa argatte miskiinni tokko sababa keetiin aboo koottoo dhugaan yoo Jechuun gaafa waraqaa argatte amma barumsarra jirta. Ati akkana jechuun goggorin asii biratti nama biratti hojii fokkooyi. Yeroo qoosaa argamu yeroo miira keessa jiru nafatti wal saaxilla. Na wajjin waa fokkora akkana dhiisu. Bakka miira keessa bahi, it is just game. Game እኮ ነው Ingiliffa ma afaan Ingiliffatiin it is just game እኮ ነው. Bakka Nasraa keenya miira keessaa bahi. Laa ilaaha illallah. Qoosaa akkana dhiisu obbayyee. Qoosaa muudii qabna wajjin naasaayii amma yeroo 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 nagee qabu malee amma serious hojii haasaa hojjettaa. You know, galatooma. Saba biraatii. Ingiliffi amma natti haasoftu kun reefee dhaqe you know jettaani baqataadha jettee natti amantaa reef gisee Ingiliffa turjumaana fidatte you know naan jetti argaa Oromoo argina muudii na qabattee amma biyya farii jette eessa dhaqe reef amma you know n kun reef eessa dhaqe. Kana bara Oromoon ufii malee bakka biraatitti wal hin dandeettu amma anaan you know jettu reef eessa dhaqe Ingilizanyaan kun. Muudii gowwaa sana beekaa sirra qabna. Carra Ingilizanyaan gamaree barbaadu hin dhabamanii nama 50. Carra ginja'ee. Aariin ana aariin maal sirraa baduufi. Wallahi naariin nasraa hin miidhamte. Wallahi sukkaara godhataa naariin. Ishii mo'atteerta. Ana you know ምናምን illee naan hin jedhin. Ingiliffi nu rakkiseera. Akka sabaatti rakkanne Ingiliffi. Amma gammaa aariin sirra hin galle miidhuma keessa jirtaa. Akka gaarii rabtaa asii keenya muraanis fataa jee yaboo. Sambiraan deebitee. Wallahi wallahi mana geeffadhu afaanii waa haasaa malee ani gadda sii hojii isa dhugaa rabbi yoo naa himi jette. Jaarsi deemaa. Anaa miti. Jaarsi Galee ati kanaafuu dhiifama na gaafadhu gabbuu yammaasi addaan baana. Dhaggeeffadhu jaarsi keemaa siin kan inni takkaffaa abbaan addi obboleessa kiyya akka feeti waliin goosnee waliin taphanna viidiyoo dalagnee social media takka ji. Lammaffaa maa akkasillee yoo taate firmaan dogongorte dhiifama ka dhiifama. Maa isinumatu jaarsaaf jaarti waliin jaarture ammaa si beekaree kan. Lammaffaa Oromoon immoo Mesii mootame ka jettu silaa nama biraa taate Oromoo mootame jettee booyaaf boochaaf gastii banattee nama san barbaaddee jechuudha. Ani afaan luuqeeti hanga duraan ati Takkaa namni mo'amee boo'een beeku. baatan. Okay. Amma dhageeffadhu kaashi. Na dhagahi. Na dhagahi Nasra. Na dhagahi. Nasra. Ila game mo'atamuun nama aarsa. Nama aarsa jedhe. Amma kee kuni akkam ta'e beektaa? Isa dhugaa rabbii gizee tokko tokko qoosaa dhugaa walitti himna. Kee kun akkam ta'e beektaa? Akka fiigicha Qananiisaa Barakkaa miidhamee jidduun addaan kutee san ta'e. Sekendii 10 hafu adda kutte. Saniif jedhe malee yoo mo'atamte dhugaadha akka sabaatitti nu aarsa intala sabaati ati artistii keenya wallaahi. Sekendii 10 hafu adda kutte. Si galee kanaafi hundaafuu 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 jechuun gaddi kee gadda kootii guyyaan gammachuu aaritti si harkaa deebi'u isaatiif I am so sorry dhiifama. Hin aarini miira keessan galini gootittii teenyaa baay'ee si jaalannaa baay'ee si kabajnaa jaalla Oromoon si qabu argitee kumaatamaan dhumni achi taa'aa turre qorra keessa tap tap godhaa turre si galee. Kanaaf ati waan feetetti nu fudhadhu ifin keessattuu ana gara fee waan feetetti na fudhadhu ani baay'ee si jaaladha. Rabbi umrii si haa dheeressu. Rabbi haftaamii addunyaa kanaa si haa godhu. Gara laafetti koo afaanuma kanaa dhoota malee ati garaan kee xaliila. Funnuq hin jedhin ka. Dhiifama ishii yoo aarte. Dhiisi deemi. Maayin? Akka taatu fiimu dhaamsan sidhaama. Yeroo baay'ee Maa dhiifama naan jette dhiifama si gaafadhe maal naa dhaamtare? Dhaggeeffadhu yeroo waaqeexxu yeroo rabshaaf gabbaatu nama irratti gabbaatu laala waan irratti gabbaatu. Ani takkaan sin keekne ani takkaan si afaan sin dubbanne ani si galee garuu ati afaan mi'eeffattee daqiiqa 5tti live banattee jilba dhedheeraa kana ceekuu gubbaan dabarsitee akkasitti teessee nurraa saa'uun lama dana deebiste asii. Haadha. Sorry bakka. Ishi. Okay? Bakka deemfataa jedhe haadha koo deemfataa jedhe. Ajandaa jijjiirra. Fataa jedhe deemi. Ayyee. Ishi. Deemu okay. Garaa jabaattee deemtaare. Asli kiyya duraa badi mujrima ijji diddiimattee akka waraabessaatti teessi. Bayi. Jabaadhee harki nan tuqu tuqadhu bayi bakka. Wallahi. Maa war warruma biyya guguddate jiru namara cufa miskiini namarratti hin cufuun sodaata. Wallahi. Ammoo dhagee muudii qabataa irra waa takka siin geetiin bakka sixoota bareedaan sii kanna. Asli. Wallaa muudii miti, atummaan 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 cufadhu. Wallaa atummaan cufadhu, garaan nan danda'u ana. Garaan nan danda'u jedhe bar. Asli kiyya, waan ani moo'ameefin sii maa, dhaggeeffadhu. Dhagee. Inni moo'ameefi dhugaa jirtuun sii maa, dhaggeeffadhu. Nasraan diyaaspooraa geema taphatti jechuudha. Qabadhu, kan sirriitti qabadhu haas. Silaa amma si taate duunee bal'ee hin mo'atamtu. Silaa nama biraa kan Afrikaa keessa jiru abbaa fadallee ta'e duunee banna malee hin mo'atamu. Oromoo namni 8000 kun beeka. Beekun dubbanneen. Isni galee kanaafin Nasraan nama sadaqaa kennuun itti halaaliitii miti. Nama itti baastuu miti. Geemiin tun sadaqaadha. Maallaqa keenya diyaasporaatiin kenninu. Jee namni irra guddaan akkasitti haa shubbistu jee na dhiise, akkaan kanaaf moome qofa akka beeku. Malee namni na jibbee osoo hin taane, namni na xiqqeessuuf osoo hin taane, Nasraan maal jechuuf geema taphattiidha. Kana sirriitti jala muraa beekaa. Galatooma. Galee Sorry. Reality. Wallahi keessa namaa rabbi beeka. Yaa dhugaa. By the way, ishi. Okay. Ana akka asliititti, akka asliititti, anama akka kiyyatti, akka nama tokkootti, takkaa namni Nasraan maa tapha beellamatte, maa taphatti, naan jedhe tokko tokko hin jiru. Wallahi kakadhe mara. Nasraan diyaaspooradha. Akkamii geemii taphatti. Homa keetuu namni maqaa natti dhahe tokko hin jiru si galee. Akka jedhe. Mumkin Allahu alam ta'uu danda'a. Hin ta'allee, hin fakkaatallee. Wallahi dhugaa. Dhugaadha wallahi. Sigal ta'ee mootu xiqqashoo atillee diyaaspooraa yoo jenne, amma akkasitti illee yoo diyaasporaan geemiin taphachuu siin haarawan baane. Ijoollee kumaatamaatu, ijoolleen Oromoo taphatan diyaasporaan, warri sirra biyya gurguddaa jira, biyya Jarmanii irra guddoo illee taphatan, mooyatan, mooyaman illee hin beekan. Sigalee kanaafi yaa'u Allahu alami, garuu mootu intaloo forsaa ka kenne tokkoffaa na eegii kan isin eeguudha itti mudduu ture walirra, lammaffaa speed challenge yeroo baay'ee nama shawwadaa, qabxii walitti dhiyaataa deema, abbaan asiibattu mo'ata, sadaffaa ka sadaffaa kan ammoo mumkin mo'atutu malaayyuu, atis isillee mo'ataa miti, taphichi tokkomaaf tokko yoo mootu balance ilaallee situ mo'ate. Ati 1,070,000 moote, tapharraa isiin 500,000 jirti sii galee. Kanaaf yoo balance baay'ina qabxii walitti finne ko qabxiin keetu caala, dhaqee ilaali, viidiyoon hin jira. Edha ilaali yoo edaate. Garuu si anamma kana akka ati jettu illee ta'uu danda'a, ta'uu dhabuu mala, garuu sistamuunoo ka sistamuunoo akkaataa ati itti fayyadamte santu xiqqashoo miidhaa qaba jedheetuma fudha malee ammayya nama kamitu qabu. Asirratti dubbii kana asirratti hin beeku. Gaafa duraa yeroo namni geemii taphatu osoo abbaan geemota taphatan hin dhufne, isin gasxii seentaniiti yoo bichaalangiin hin dhufne akkana goona. Yeroo taphattee mo'atte akkana godha. Yeroo akkana gootan akkana godha jettanii jila nama geema ballamaa taphachiisne. Dhuftanii gasxii mariisistanii biraa baatan yaasni. Ani geemara yeroo hedduu hin taphadhu. Geemara normaalaa wii hedduu hin beeku. Maaliif ol seentanii dhuftanii maanatti himin asli? As mana kana kana teesse waa'ee kana natti himtee ati? Natti himtee? Ani afaan Sitti himee, sitti himee bar. Waa'ee Himee bar. himne. Hin himne, waa'ee challenge dubbanne Ila. ati amma. Mumkin ati yoo san hin dhageenye malee inaat gizee xiqqoo hin teene yaani Nasraa keenyaa sin jedhe, afaanuma takka dubbadhe yoo Nasraa keenya daqiiqallee wal jala ga'eera, namnillee taa'umsaan hifateera, speed challengeif tapha walii galaa, speed challengein yoo hin dhufne tapha balleessii irra deebi'aa taphadha irratti walii galaa sin jedhe. Ergasii immootu comment jalatti illee barreessaa turre, sii galee. Hundaafuu kee qofaa miti, ani gasirra kaseenuu dhiise sun ture kophatti arasiin haarawaan baane lamaan ni nyaam yaa'u, ati gizee kamuu mooyattuudha. Si ergee si Rakkoon ergee qabu. Niin baasa jedhan, baasa nafseen faanaan jedhan, itti ergee intaltiin deebisti, itti ergee intaltiin deebisti, ani afaan isii hin beeku. Amma rakkoon tokko ani waan hin moomeef niin beeka, ani dhugaa rabbii bakki ani moomeef tanuma, rakkoon hin jirtu, ani taphadhees illee laaleellee wanta akka quuqamallee hin qabu, quurramallee hin qabu, gadda tokkollee irraa hin qabu. Inni galee Kanaaf kanaafillee wanti ani narraa xiqqaatu wanti naa guddatu hin jirtu. Geemmi takkaffaa yoo taphatan abbaa taphate saniitu wanni irraa argata malee biyya takka moote biyya takka hin moone inni jedhamu yoo bal'ifnee ilaalle waan bu'aa qabu miti. Waan xiqimii qabu miti. Garuu wanni ibsu jaalala Amma qabu ibsa. Saba kee biratti saba kee biratti sadaffaa jirta, tooppiin si taphachiifna, bakka rakkoon hin jiru, yaadni. Amma dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Sadaffaa jirta jedhete. Guyyaa lamatti hafe jedhe. Live deddeebi'a koottu yeroo sa'aatiin 2 hafu guyyaa lamatu guyyaa lamatti hafe. Guyyaa lamatti hafe, sadaffaa jirta. Borullee koottu, galgala kanallee tap tap ima haa godhanii, yoo sadaffaa kanarraa gad miliisin mana akkana 10 keessa gad seensisin, tooppiif taphadhu ishii akkasii wayyasillee akkaawuntiin keelleen gubatu, nanumaan arge riippoortii godhee sirraan gubatu. Ifaajeen uummata keetillee hunduu si bira gaa 500 badhaasa qaballee. Egaa waan ati hin beekne natti himi jette, sitti himaa, na dhaga'i, amma sitti himaara kun. Ila amma top three jirta, yoo tokkoffaan xumurte tokko yoo namni riippoortii irra godhellee namaan wal lolte yaadan gisee wal mormitan riippoortii godhellee si jalaan gubatu. Lama mootu $500 badhaasa qabda waan amma uummanni keessi kenne irratti. Kanaafi borullee iftaanillee tap tap godhi. Guyyaa 2, 2 days jedha, reef laaleera wannoo kee jala. San booda yoo sa'a 2 galu immoo eegalu, nu hundi iftaan irratti hirmaannee yoo dandeenye top one si taphachiifna ishee bilnasiya akka obboleessa keetitti ana malee ta'u. Ishee Ammoo yoo waan tokko injifannoo takkallee gammachuu takka qabde akka talammataa argattu jechuun kun nasiyaadha. Ani yoo waan ijoollee itti fakkaate kun nasiyaa siime kana itti fayyadame deema. Nagaan ture. Beekaa yeroo Hunda caalaa akkaawuntiin kee akka hin gubanneef si fayyada yoo top one hin xumurte. Yoomiif yoomiif taphate. Okay. Guyyaa 2 qabda, amma guyyaa 2 si hafe. Tooppiin biyya keessanii xumuramuuf guyyaa 2 si hafe. 2 day jedha. Illaalta, achi jala hin mul'ata inni, guyyaa 2 si hafe. Walii bilbil. Boru booda naa bilbil. Amma deemi, boqonnaa fudhu. Boru deemi, isaan dheeraa taphadhu. Iftaan taphadhu. Eh? Taphadhu jetti. Sin danda'u kaa amma ati aarte. Guys, tap gora. Ani waan wajjin taphadhu sin jedhe du. Guys, tap gora. Guyyaa meeqatu hafe Saadam? Damma laalaa. Maal jedha? Guys, tap gora. Guyyaa meeqatu hafe Saadam? Maqaa isii gattu ilaalme. Guyyaa 2 hafe. 2 days jedha. Namni taphataa barru kana namni taphataa na gabbisuu danda'an sanii. Yeah. No, tap tap yoo sii godhan, guyyaa lamaan kana tap tap yoo sii godhan, yeroo sa'aatiin lamaaf immootu hunduu walii share godhee irratti si hirman. Ishii kuno doktorii waggaa 27 barate waan xiqqasho Oromoon hubannoo hin qabne asiinuu sitti hime. Jabaa keessan silaa isin Oromoon jabeeffatu hin beektan. Anaa kana barna sira kiyya kasiidan Finfinnee keessatti osoo lubbuun jiru dhaabatuuf ture. Waan Oromoo ta'eef akkatti wannoo ta'e malee. Wallaahi. Ani koo osoo Oromoo ta'uu baadhee siidan naa dhaabata bara. Kolfa. Sila maa kolfitan? Ati qoosime. Ani Ati kan jedhamu gadi turu. Kaanuu kana wanni kaanee bakka karaa hafuura kana walitti hin qabanne agartee uumama garteetti akka ati qoostu meela. Mee laalli. Nama biyya Chaayinaa barattee yoo as kenne wanni ragaa siin kenne ni maal Bakka amma tooppi taphachiifna, du'aayii godhi, forget of keessaa godhi. Mo'amuu san namitti asli hin beeknu iyyuu Eertiraa maaliif beekna miti, nuti Amaara Sumaalee qaxaqqaxuu baranne, nama nu beekne nutti fidde. Forget godhi of keessaa. Kun forget, are you now English? Forget godhi. Tooppiif taphadhu, akkaawuntii keetii kasii nagaya. Bakka ganama galgala Amaara wodhan hojjeta, riippoortii akkas irratti waan sirraan gubanne hin barbaaddu. Laa ilaaha illallah, kaan jedhan hin dagatu. Xiiqii qabatti bareedu. Oromoon garaa lafaa bar akka Tigreetti hin qabatin namitti gandaatitti uummanni ta'uu fi fuunsoo kaa nyaatee bulaa akka ta'e aannanii dammaan hin guddanne nafra. Intaloo jireenya isii irratti guyyaa tokko nyaata jiidhaa nyaattee hin beeyin. Qixxeessitee itti aarta. Wallahi. Namitti shokkaa nyaataa guddatte. Dhagara rafaa guddatte guyyaa tokko akka kee muka qabbanaa jalan taa'in. Maal jechuudha? Asliin har'aa ustaa. Irraa galaan jiru takka waan fedha. Bakka qawwee sii bita ishii hin deemna. Bakka Daawud Ibsaatiif Kamaal fa'aa dhaqan san teenna Isaayyaas yoo nu fannise achi dhaqne Eertiraa dhaqnee lollaan eegas irraa galuu. Maal waare? Isaayyaasiin sodaattaa nama osoo iddee. Callis. Idriin sareen minuu 9000 olii. Karaa deemne bakka anaaf nasara hidhanne waraanni kiyyaa karaa nasara qabaa. Maal goona ree? Maal goona sila afaan diimaa kolfi. Isaayyaasi gara faa waraana keessa keessa oola. Si arrabsaan Dhugaa olee nasaraan hin dhaggeeffadhu. aarti hin aarti. Si arrabsaan olee ijoolleen rikaardii gootee jirti oguu viidiyoo deddeemtuu agarte miira keessa galee. Arraba doktora hamtuu garaan qabu yeensi. Dafii dabarsa illee viidiyoo uffata akkanaa ofirraa qabu. Miira keessa barattee Guys, tap screen, tap screen. Laa anumaa loluu niyyaan qabne ganna darbinaan aare malee hammeenya biraatti hin hojjetan. Atillee hin hubattaa nama barate. Guys, hundi keessanuu taappii godhaa fi kennu. Wallaa kun ijoolleen alhamdulillah akkuma gootallee gootu kofalchiifte doktor Galatoominaan jedhaa jiru. Kolfi wallaa kolfa sirraa bareeda wallaa. Uummanni gaddee ture bara. Wallaahi alhamdulillah jechaa jiru koomentii jalatti hundi isaanii. Eh? Suma kanatti gubachuun jira Oromoo hundarra bara. Wallaa ani baay'ee si jaalladha natti hin gubatin nasraaki. Awwallaa osoo Ameerikaa jiraadhe leenca 20 30 40 waa gadhiisa namitti sanitti maal godhee biyya baqaa jira bannaati. Hin beektaa jireenya kaayee. Ati giiftaroota hunda dhabeessisuu diddee giiftarri hundi si beekaa namoota sitti asii akkamittiin siin hin lolle mee akkamittiin siin hin lolle. Kakadhee dhaabe ka tapha beeksisuu kakadhee dhaabe ka siin haarawaa miti wallaahi nama meeqaan beeksiin wallaahi maal akkaayi tapha beeku. Guys hundi keessan tap screen tap screen tap screen. Hundi keessan tap screen. Oromootiya. Wallahi Oromoon hinga yoonatti aare ani hin beeku ani immoo akka malee aareetiin qabee akka malee na dhagahamee ture. Ni galee nama hedduutu ture. Nama Yaasiin Yaasiin baay'ee si jaaladhaa jedhaara. Firi viidiyoo waraabuu eegalte atillee. Yaasiin boobee baay'ee si jaaladha baay'ee jaaladha yee nazara kun koomentii jira. Guys, double tap. Double tap. Amma namni 2000 kun osoo taappii gootanii bar meeqa jirra beektani? Akkatti mo'amne bar guyyaallee osoo taap taap godhuu iddanii teetta. Karuma. Karuma kuna. Oromoon immoo nasii muummeessa. Ani maal miira isinuu kan miira keessan galee. Nasraa keenya dhiisi bakka. Guys, ababaa 22 qabdan yaa? 7, 9, 10, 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 12, 5, 5 tafe jabaadha. 5 tafe ii shaksi warda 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 lamaaf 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 8. Takkaaf. Habi boche. Uummata arjaa kana ba. Dhumatte, dhumatte, dhumatte. La ilaha illallah. Way yaada abbaan keenya osoo isin jirtanii akkas yaadatanii. Silkiin keenya ho'eesi qaqqabaara. Nama guri Dabilidha walaa guys. Silkiin qabbanaa, silkiin qabbanaa wallahi. Jaalbutta, thank you. Guys, sa'aadaa jaalbuttaa follow godhaa jedhu 2000 jirtan hundi keessan. Asli amma booda geemii bira hin jiru. Alhamdulillah dhadhaa qofaa ijoolleen dhadhaa yaaluu yaadde, subhaanallah. Dhadhaa yaaluu yaadan ijoolleen. Yoo akkasuus hin dhadhaa isin qabe guys. Sheexaanni gadhiifamee baqa. Jiinumaan shuwal kunillee Hai isiin qixaaxa. Ol dura ka'e. maal lafa jala ni mirree akka ijoolletti bahu. Ergi ayyee as ergi. Guys, taappii godha. Himadhu adabbii kennu. Hai Hundi qixaaxa. keessan taappii naa godha. Inni Adabbii adabbii kennu. Nasraa keenya osoo ati aartee jirtuutiin achi ba'anii gabbee ajandaa si godhadhe. Maqaa uummata Oromootiin gama si gaafadha itti ol kaatee. Takka. Akka. Lammaffaa Xixiqqaan. anaa geema taphadhu geema kiyyarra sii beeksisuu dide, anumaan si mo'achiise, anumaan si moosise. Lama. Sadaffaa Haadhoo koo baruu waan danda'u puus godhe. Yaa Rabbi, ifaa jentiyetu yoo ijoollee Oromootitti mul'atte. Sadaffaa maal Ilillii lama kennee baate. Sadaffaa maal gootaa sii gabbaatee leenca torbanaa kan itti amma cuftee. Taati sadaffaa. Leenca takkitti qabu sii kennee barree. Mobaayila kee qabsiisi. Ma moobaayiliin kiyya leenca bittiire. Torbaa miti. Boru iftaan jechuun yeroo ta'e biraaf taphattu leenca sii kenna. Tokko. Sa'a meeqatti? Yeroo sa'aan 2 si hafu siin jedhee bargizee sa'aan 2 si hafu. Sa'a Ijoolleen ishee ishee meeqatti? Sa'a kamiin eegala? Sa'aatiin inni dhumataa deema. Silkii biraatiin ilaale gattu guyyaa. Silkii namni si bira hin jiru. Biyya faranjii kana namni bira hin jiru. Qoy, bakka kamirraa ilaalan beeku ani. Kunoo ranking kan jedhu Kan mataa barsantii kee 2 gubbaa. Barsantii 2 kan agarsiisu sammoo. 3. Rankingii meeqa fara jirta deemu gubbaa kan mataa keetir. 3. Barreeffama rankingii jedha. 3. Sadaffaa jira. Top 3 jirta. Guyyaa 2f sa'a meeqa si hafe ilaali hin mul'isa. Oguma live seeneen beeka jechuudha. Yoo live seente beektallee hiriyoonni warri biyya tokko illee hin jira. Baay'ee firii ko. Hai, ilillee bantanii. Wayne. Fixatte ijoolleen. Taappii godha guys. Guyyaa 3 jechuun jiran asii. Guyyaa 2 fi daqiiqaa 30 hafee jedhaa jiran ijoolleen. Sa'aatii 4 fa'a. Hunduu garuma gara bira. Okay. Hin kijibdu kan kana. Guyyaa lamaa fi maal kijibne naatu nuti yoo waadaa seenne waadaa waadadha. I am doctor waggaa 27 badhee. Maay Karaa tap miira guddaa. keessa hin jira. Dhiisi waan Mee dhugaa. tapha guddaa akka addunyaatti dhaabamee nabinaa. Rabbi si haa dhiisu. Nama aliifuun baratin mee maal baratte yaa adii? Mee maal baratte? Mee aliif qare? Ana. Guyyaa lamaa fi Maa kun ammayyuu sitti himee asirra. Akka guyyaa 2 booda hojii baatte rikaardii galmeessu sitti maara kunuu barumsa dhufe bara as keessa jira. Biyya Chaayinaatti baratame kun. Akkaawwantiin kun baay'ee kennaa bara isinirraa fuusisuu dandeenya akka Chaayinaatti biyya itti waggaa 27 dheera. Aappii maan tiktookii kun. Way yaa isin yaa boolla. No, guyyaa lamaaf sa'aatii sekendii 32 tola. Guyyaa tokko miti. Juun 15 geemii qaba. Mee 10 geemii qaba. Komentiin hundi geemii. Guys, taappii godhaa. Taappii godhaa. Haadha qabnu taappii godhaa. Mooyamee doktoriin keessa. Maaliin moota? Maaliin moota? Mana kana nama moo hin beeku ani. Mootamuu malee. Biraan qabu godhu. Tiktaaka kana banee nama moo hin beeku. Kana beektaa meeti? Karaa immoo. Maa lama kadhaa tiktaakii? Yaa takkaa nama moo hin beeku tiktaaka kana banee ani. Qabadhee. Kunoo nama tapha lama nammoone. Ee kana si moo'e har'aan si moo'e qaba. Bakka doktora moo jechuun bar dubbiin jajjabduudha kanarra akkamu. Adeemu doktora maaliif fudhatte amma ilaali yeroo miira keessa jiru maqaa doktoraa kana na biratti hin kaasiniin geebarsiniin haara. Nazaraa keenya gaaf meeqa qorri didheetiin marfee qorraa sii kenne. Ta'a immoo doktorummaa kee kana niin saaxilaarra nan aarsin miira keessan jira adaba godhii. Adaba godhii. Adaba godhi. Adaba godhi. Nin sobee. Bakka muuziqaa kee itti waraanu san yaadatta. Sankaleedha bor wayyaarraa. Way way. Si isin ajaa'iba wallah. Eh? Jaartii lama lama fuudhee galtee isa kaayiroo keessatti. Ee jaartii lama lama fuudhuu eegalle bannaati. Anuma lammaffaa barbaadaa. Hin dhageenye maa? Maala lama dhagee. Ati silaa Jamiilaan isuma dubaratti deebi'ee lammaffaa fuuta. Nin beeka. Dhalaan biraa si si foon karkarrooti ati kana. Gurbaa gaafa gurbaa gaafa sirba baaftu moodeela godhatte san dadhabne abboo an gaafatu sin jedhe bara mucaa kana viidiyoo awwootti hin dhiyeessinii. Gizee shamarra baay'ee wal baratee magaalaa keessa taraatiin jedhe. Loon beekne Akka waan namni dhabamee ana qal'aa tokko kan dhufee gaara gamaa gamaanarra sagalee kan dhagayaama. An sitti hime bar lafa jala xiinxalina doktorummaan keenya ka gaafatan ittiin xiinxalina kunoo har'a waan biraa ta'e arga. Awween isaa walli see duuba inni bakka nama bakka nama sanii bu'ee akka footootti beekta beeksise malee. Nama wallifameef qaba sirbini. Beekee bar kaameraa keessatti mul'annaan bakka fammaseera jedheetiin waan kana dalagu. Jaartii daddabaratu eegala. Uummata Araara meediyaa kana hin yaadne. Dhage dhage, uummata meediyaa kanaatu, uummata meediyaa kanaa miskiina malee asli. Achuma dhagaarra kaa'ime haasaa nu jijjiiri ati. Dubbiin san sheekotti meeqaan daamte waan san Esh. Mi'a. Koodiin haa ta'u bakka dhiif. Amma dhufuu deema, kaayiroon hin dhufaanu. Si qaqqabaara, tap tap godha jedhi. Nu dursaa jirtaa, ofii si qaqqabaara. Guys, tap screen. Tap screen, tap screen, tap screen, tap screen, tap screen. Tap tap godha. Tapping gootanii maaloo miliyoona illee garuu dhabne, 500,000 yoo galle maal rakkoo qaba jettanii, 500,000 yoo galle maal rakkoo qaba jettanii ta'u, tap tap gootan fi miliyoona illee yoo galle dhabne, 500,000 yoo galle ta'u bareeda dabar. As yeroo live irraa. Okay. Yes. Maal? Anama Jaarmanii wayii fuudheetiniin haftaamii ta'uu barbaadan jirtu, faranjiin jaarsan qabu. Wal nu barsiise. Afaan Jarman, afaan faranjiin jiru, Jarman afaan Ingiliziin jiru, ijoollee maal beektaati? Yoo feete ati mee nama kanaattu ati mee sila. Moolmoon jiraan kaa. Jarman bara afaan. Moolmoon jiraan kaa. Galanni nasraa ta'e namaa ta'u, moolmoon nu barsiifte, moolmoon jennaani. Yaa dhage, Jarmaniin afaan mataa sii qabdi beektaa asliin. Bakka ijoolleen amma dooktoraa fi artistii gidduutti waan guddaan darbanii akka qabxii dhooftee fiqee lammaffaa xasii nama biraa wajjin tattabadhu, yoo dadhabde booda baay'ee itti deebi'i, wal agarra. Akkasiin jedhe godha ishii guyyaa lamaan kana ima deddeebi'i kootu, iftaan yoo sa'aatiin 2 biddatti hafuutu anuu si chaatu biraa bilbila barreessa siin jedha. Okay? Ayyee. Tole. Ayyee Nasraa keenya. Inaarini geemidha, akkuma qoodutti qabii. Inaarin inshallah ni milkoofti. Tokkoffaa rabbi isaa xumursiisa. Ayyee. Ayyee asliin. I love you. Baay'ee si jaalladha, hin beekta. Yoo maara afaaniin waa jedha malee. Ayyee deemu.